hin beekamtu dhaltuuf kormaa mataa malee hin qabdu mormaa gaafii fira gaafii orma konkolaataa yaa abbaa gommaa gaara baatee gode buuta achii fiddee asii fuuta keessa addunyaa agarsiifta fira fagoo wal barsiista deemsa waggaa guyyaan fitta bakka yaada namaan lixxa lubbuun qabdu lubbuu baaftee cubbuu nyaatta boolla fagoo nama buufta nyaata waan goof nama kuufta isa kaan irraa mataa kutta isa kaan morma murta jilbaaf harka caccabsita saggoon mudhii gargar baafta gaafii fira gaafii orma konkolaataa yaa abbaa gommaa. Egaa keessummaan keenya kabajaarraa obbo Cinqilloo The Grace jedhamuudhaan beekamu hojiin isaanii maatii isaanii isaanuu nu ibsuudhaan nu eegalu. Obbo Cinqilloo affeerraa keenya kabajaaf eeyyamuu taatanii gara miidiyaa Saamii Orofaan waan dhuftaniif kabajaan isin galateeffanna. Thank you. Duraan dursee isin galateeffachuun barbaada. Akkuma ni kaasuudhaaf yaalee jechuudha gara dubbii kootti yommuu deebi'u. Obbo Cinqilloo Cinqillaat naan jedhamu kan naan jedhu namoonni baay'ee Cinqillaat naan jedhu maaliif mucaan kun sammuu baay'ee qaba. Sammuu ajaa'iba ta'e qaba Cinqilloon jechuudha. Cinqilloo sababa ta'eef xinnummaa makootti haadhi koo Cinqilloo kanaaf jecha nama moggaaste jechuudha. Amma gaaffii Cinqilloon deebisna hin jiru kanaaf gara gaaffiif deebiti haadha bira. Tole baay'ee isin galateeffanna amma gara gaaffii kootti hin darbaa gaaffii tokkoffaa namichi Itoophiyaa amma bulchaa jiru eenyu jedhama maqaan isaa? Hin beektuun himooti? Anata biyyiin hin beeku? Beektaanii jechuudha namichi Itoophiyaa bulchaa jiru Abiyyiidha. Tole gaaffii lammaffaa dubartiin addunyaa kanarraa bareedinaan tokkoffaa taate eenyudha? Mani toffiidha moo kan gaaffii nama daale na gaafattati? By the way, ani Cinqillaatii kan hin jedhame akkuma sila kaasu jaalee sammuu ajaa'ibaan qaban sammuu ajaa'ibaa. Kanaafuu gaaffii salphaa akka jedhu nan gaafattate baay'ee natti tola ture. Garuu gaaffii makkee deebisuu fi dubartiin addunyaa kanarraa bareedinaan tokkoffaa taate kan kooti kan haadha manaa kooti. Yourself the season. Wayo. Gudi nargeerfe maalo gudi nargeerfe. Cinqilloo sana irraa kanne bakka nun. Akkatti jiraan nu dhabne maalo Cinqilloo. Wayi Cinqilloo. Maaliif morgatee dhufte gudii maari kan keessa laasa gudiin kennu? Seberaa udakkaneef Cinqilloo ta'anii kan kee hoddaaf. Kan kee immoo addayyuudha. Wayyoo. Isaan argee dhufe sababan argineef akkas natti laaggataa taadhiisatti kan kee nan sirreessaa qoyte. Yoo matee ta'e yoo ati utuma baama natti irra ta'e yoo akkamittiin Cinqilloodhaan nama daalgate. Namaaf bineensa akkamittiin waliin madaaluu dandeessa butti. Cinqilloonni koo bineentiidha bineentii halkan beektani. Bineentiidha Cinqilloon hin danda'amtu mucaan sun hin danda'amtu hin jedhamu. Mucaa badhaatuudha bini amma isheen badhaatu hin badhaate waaqayyootu badhaate mishee kun akkamittiin Cinqilloodhaan nama daalgati bineensaan. Qoyet kan kee mana sirreessa. Amma yeroo natti deemaadhaati waan haasoftu dabiiti haase. Haasaa mandarneeshinii kee achitti gadi. Haasaa mandaraa keessa hin danda'uudha. Kanaafuu Cinqilloodhaan maal nama daaltaa maaf nama daaltuu jechuu kee dhiise. Cinqilloodhaan yoon si madaale immoo sitti guddata malee wanti kun wanta si miidhuun qabu. Kanaafuu amma haasaa kee waan argitee dhufte natti mi nan deema bakka hojiin qaba abbe. Akka kee mandarneeshinii keessa natu. Emotional, damn it! Maal? Ana taamiruutu badee. Cinqilloodhaan madaalamuu taana waan na miidhuun qabu. Galate, aizo. Wayyoo.
Ammalee daangaa darbite hin jedhe daangaa darbite. Kana caalaa si wajjin itti fufuu hin danda'u. Kanaafuu amma darbe waan hin argee dhufe sitti mamman. Ishii. Taappellaa isa fincoo naan birrii kaffalanii beektanii lafa taappellichi jiru. Xaricha alsamoo. Beektullee isa fincoof kennanii birrii 5. Ishii. Yoo jajjabaa fayyadamte immoo birrii 10 illee beektaniif. Ejjennan beekaa. Dhufuufis kaffalchiisutti kaan immoo. Kaayaa isaa konfita. Maal ta'a yoo wal dhageenyeen? Cinqilloonni jechuudha waardiyyaa mana fincaanichaa beektanii waardiyyaa mana fincaanichaadhaanii dhangala'aan fayyadamee birrii 5 kaffalee dhiyeetu. Kanaan booddeetu fincaaruu dhufuun harkaan bahu. Gaafa fincaan isaa fincee gadi bahu waardiyyittiin jajjabaa fayyadamte birrii 10 kaffalte malee itti hin qabattu. Sanaan booddee inni immoo anuu dhugaa jajjabaan fayyadamnee dhufuun dhufe malee. Innaan sabanyittiin immoo maaliif dhuftee gaafa isheen jettuuni bokkaanuu bakka malee hin bareedu jedhe. Yourself a season.